galatoomaa jala injirneejjeet waan lafa nuu kennitaniif waan kaasaa nu gaafachuu yoo dhiiftaniifis maal jettan galatoomaa jennaani maali jennaan inni ka'ee soo keenya inni irra qubataa jiru soo keenya lafichi soo keenya maaliif barbaachise beenyaan hin jettanuu jamaa maal jettan maaliif immoo galatoomaa sinii galaa jira yoo kaasaa nu gargaartanii nutis isin gargaarree kaffallees maal jettaniin zamana kana rakkoon lafaa hawaasa muslimaa rakkisu dhaabbataa jira godina Arsii keessatti akkan odeeffannoo qabutti maqaa dhimma islaamaatiif kaaree 300 ol kanaa wajjiniin kennamee jira mitiiree kaaree 300 ol hektaara 30 ol kuni gammachuudha jarri keenya takbiir Arsii qofa keessa miti Asallaa qofa keessa miti bakka lafti warqii caala qaala'utti oduu gammachiisaa tokko isinitti himuu magaalaa Shaggaritti kaleessa saayit pilaanii 11 kaaree 50 ol ummata muslimaatiif qophaa'ee jira takbiir lafa masjiida 9 masjiida dur diigame akka bakka bu'uuf waajjira muummicha mana marii dhimmoota islaamummaa oromiyaatiif lafa kaaree 20 waajjira magaalaa bulchiinsa majlisa magaalaa Shaggariif lafa kaaree 6,000 walitti lafa kaaree 50,000tti tilmaamamu saayit pilaanii qopheessaniiru soofti kooppiin isaa nu bira ga'eera hardi kooppii maaksanyoo fudhanna takbiir amma gaalafti gaafanne dhufe anaa fi ishee xaayirii fi ishee ziyaattu irratti ijaarama moo akkam taana isa jedhuuf namni as jirtanus kan sagalee kiyya kana dhageessanus kan biyya keessaa kan biyya alaa nuti lafa fuune eega dhufnee ji'a jaatti ijaarrachuu fi ijaaruun qooda keenya hunda isiniin jechaa xumurarratti piroojeektiin amma jalqabame kun akka xumuramuuf namoonni dhalataa sikkoomannoo taatanis ta'e kan guutuu Oromiyaa keessa jirtan Itoophiyaa keessa jirtan manneen marii dhimmoota islaamummaa guutuu Oromiyaa keessa jirtanuu fi ollaa Oromiyaa ka jirtan ka federaalaa kabajamaa fi jaallatamaa abbaa keenya Dr. Sheekh Haji Ibraahimii dursee hundi keenya waan dandeenyu irratti hirmaanne lafti kun ammaaf nurka ga'ee kanaa ol akka babal'ifachuu dandeenyuuf waan qabnu irratti misoomsuun dirqama waan ta'eef misooma kanarratti namu hamma dandeenyu irratti hirmaanne akka bakkaan geenyu dhaamsa isinii dabarsaa nuti akka mana marii dhimmoota islaamummaa naannoo Oromiyaatti piroojeektii yoo xiqqaate amma lafa Shaggarii nurka seenaa jiru kanaa waliin piroojeektii 13 oltu nurka jira numatu jira malee ammallee birrii lafa hin jiru ummata keenya jechaanis gochaanis bakka nu waamtanitti owwaachuunis yoo barbaaddan iddoo dippiloomaasii ambaasaaddara isinii ta'uudhaan biyya keessaa fi alatti Arsii tajaajiluuf qophii akka taanu isinii ibsaa har'aaf waa hedduu qabnu wanni nuti qabnu waa tokkittiidha min allabbat miiliyoonuma tokko yoo nurraa fudhattan isiniin jenna waan irraati miiliyoona tokkoon keenya akkatti kaffallu numaa fi warra majlisaatu wal beekaa isin kanuma nuu beekaa inshaallah du'aayinuu kadhaa isin jaallanna wayyoomaa galatoomaa isiniin jenna salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh